السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الشما هركفون هردوتو صفوجي توبي بكم جرت النجيم رحمن ربي سولي هاجراته أو بليجي خرس فيديو خارا وقبل ديسيني ديان ديجرا والله واحد دوغرانا مياتو أصو فيديو كانت هين سينين درا نمون شانا لغيا فارا وتاتن سبسكرايب gochuun nawaliin tura warri nawaliin dura turtan galatooma walfaadhaa onni raayisiin galateeffadhaa ammas yeroo viidiyoo kiyya laaltanii yookaan viidiyoo nama kamiyyuu laaltan laayikii gochuu hin dagatina. Haa isiniin jedha inshallah obboleeyyan kiyya akkuma argita obboleettii teenna tana waa hedduu nama mararuuf hedduu dubbachuun illee nama rakkisu jechuudha. Yeroo ammaa kana numatu of gadhiisee numatu bakka arge seene salphachuu jira. Wanti sababa dubartii muraasaatiif ta'aa jiru maqaa dhalaa guutuu walitti qabeen arrabsiisa. Alaa kulli haal obboleettiin teenya tun fuullisii gubatee akka argitan kana mana yaalaa keessa jirtu tun suuraa isii ka jalqabaa argitanii ka yeroo isiin fayyaa qabdu har'a bifa isii bifa kanaan fokkisan. Sababa maaliif fokkattee jechuun keessanii oolu. Intala tana dhiirri qaasee dhiirri janaajjanee sobee si fuudhaa koottuun jedheen tole jettee bira deemtee jedhan oduu kana ani qabatamaan isii dubbisee waan argine garuu warroonni keessa beekan Facebook irratti gadhiisanii wanta kana heddumminaa haasamaa jira Facebook irra arge jechuudha. Obboleettiin teenya tun erga namicha kana niitiin hin qabu jedhee isii sobee bira deemtee si fuudhaa boruuf maatii naaf taataa si laalladhaa na laallatta kootu jedhee yaamee ergan yaamee akkuma argitan kana haati manaa isaa zayitii danfaa fuula isiitiin naxxe jechuudha. Subhaanallaahi alcaziim. Akka namni itti garaa waliin jabaatu rabbiin illee haa beeku ka dogongora haa qabaattu isiin illee haraamaan karaa hin taane irratti haa deemtu malee ka badii kana hunda hojjate ani namicha san jedha. Haa taatu garuu of eeggannoon numa mataa keenya irra jira. Lubbuu abbaani eenne torbaani eedduu jedha Oromoo yoomummaa ku. Kanaaf shamarran tiyyaa namni isin qaasitan sun namni isin walii haasa'u hundi isin jaalata jettanii hin amanina. Wallahi obboleettiin teenya tun bifa ofii ka deebitu kaan rabboomatu beeka. Akkuma isin argitan kana hunoo bifti isii jijjiiramee jira. Waa hedduu nama mararu waa hedduu garaa nama nyaatu hadha waan hin taane dalaguu baatee sadarkaa kana addunyaa irra geette. Boru akiraa hoo akkam taanaa haa yaannu waan kana irraa barattan jedhee abdii qaba. Akka hin dogongorree bakka hin taanetti bakka isiniin hin malletti akka hin salphannee ni dalagannaa baatan obboleeyyan kiyya ni dalagannaa baane hundi kennaayyuu dhiirri yeroo ammaa sareedha. Sareelleen takkaa lamaa miti. Mungkin parsentii dhibba keessaa dhiirri parsentii 10 qofa tanaga qabdu akka jiruun ilmi namaa dubartii irratti taphachuu kana wal morka godhate ebaloo gasiin fuune ebaloo akkas godhaan jiru anillee akkas godhaa taatee jirti yeroo ammaa jechuudha. Yoo argitanii jiraattan taate obboleettii teenya tana bifa kana haala isiin itti jirtu kana laalaa mana yaalaa jirti jedhanii yeroo ammaa haala kanaan isii fokkisanii jechuudha. Wallahi waan imimmaan dhiisee dhiiga nama boochisaati kuni. Obboleeyyan tiyya viidiyoo gabaabduu tanarraa isinitti dheeressuu hin barbaanne waa barattan jedhee abdii qabaa. Yoo isinitti tole laayik godhaa. Hiriyoota keessaniifis akka irraa baratan sheer godhaa. Hanga viidiyoo biraatii walitti deebinutti nagahaan naa turaa isiniin jedha. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.